Walaloo korraa kan waa'ee wallooti bargaraana nyaate waa'ee biyya kooti halagaan nu bushaa biyya kooti irratti Oromoo bushaa biyya Oromiyaati garuu biyya walloo halagama bushaa durii hangarraatti ka ilmaa walloo halagaan simbushuu biyya keeti irratti si Oromoo walloo maaliif tuffatamne seenaan jaallan keenyaa maaliif hin himamne dassiniin jedhe moo dhiigi ijoollee walloo maaf hin dubbatamne ani kan na dhibe badiin keenya maali maaf hin kabajamne gootas guunnee qabnaa kan nuuf aarsuu dhabne hayyootallee qabnaa kan dhagahu dhabne Meta kan si farsa goota wallo keessa Muhammad Ali fi Lijiyaa Silmasaa kana qofa miti yoobsi dhageeffadhu tas dabarsa seenaan jaallan keenya hedduu nama boonsa Leenca fakkina maali Lijiyaa susanii biyyi wallootuni biyyu masaasanii kan biyya koo boonsa seenaa saatisanii kan balaa zallaqee kan warqituu sanii asanan meezarraa Muhammad Yaasuf asarrashiisanii Shimaam Abdallee Ali Abdul Wahab Alisaareesanii dangaa biyya walloo kan nu kabachiise dhiiga isaanii sanii Harras indiye bine bargaa fin keessanii qeerroo falmaa jira bara ilmaan keessanii seenaan hin dagatu gootummaa keessanii bilisummaa haa ta'u galanni keessanii Hidhaa fi ajjeechaa maaliif nu reebdanii jennee gaafannu dasee nu geessanii asii achi hin jiru wanni akkasii suni matarayyaas bitee qeerroo walloo suni lafarraa balleessuuf aartii eebbisanii Tasgabbiin hin jiru kaarra qoriisanii kan fincila kaase dawwee boraasanii sabboontota walloo mammagaalaan sanii ijaansin arguudha hawwiin kiyyasanii Hiriyoottan kiyya ijoollee biyyaa sanii badii takkaan malee hidhaatti guuranii yeroo dhiyoo sanii iyyeetan lallabaa ammii mu'eetii fi ahmata sanitti dafaa gannuu dhiisaa hidhamtoota keenya kan kamiseetii fi isaan daseesanii Oromoon bal'aadhaa nuyi tokko hin jenne hundumti keessanii har'a otan godhe tokkummaan keessanii kana qofaa miti dhugaa dhoksitanii seenaa ijoollee walloo beekaa awwaaltanii Maaliif hin dhaabbanne lolli daangaa baatee bulchaa godinaati liyyuu alii affaar kan sirra babbaase sabni kan kee bal'aa hundi siif dhagee waan hin gadda taate yaa jajjabeeti magan ijoollee baate abshir hin baafatta gumaa yoo tokkummaan kaate Ana abbaa waloloo Ahmad Muhammad walloo dhalataa qoriiti Kilee Doddoti